بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. Isaa ijoollummaa isaa, isaa nama guddaadha. Dubbiin isaa bakka lama adda qoodatu duuba. Mee isaa ijoollummaa laalla duuba isaa ijoollummaa isaa. Umayr ibn Sa'ad fi sigarihi. Umayr ibn Sa'ad kun sahaabtichi kun Umayr ibn Sa'ad kajaniin kun seenaan isaa bakka lama qoodamte ta gaafa ijoollummaa isaatii fi ta eega guddatee takka waa takkara laaftuudhaami duuba. تجرع الغلام عمير بن سعد الأنصاري كأس اليتم جيبا يتاممادا لقمسيه جان والفاقة خمسكينمادا منذ نعومة أظفاره إساق إنسا جيدادا إسا دائما يتامما قدته جان دوبا مسكينما في يتامما قافما سن geeba siidhaa dhugee siin jee duuba ijoollummaa isarraa. Faqad madaa abuuhu ilaa rabbihi abbaan isaa ni du'e. Duuna an yatruka lahu maalan horii fi walaa muciilan waan itti irkatus isaan hin dhiifne. Irkoo takka waan ittiin irkatuu fi qabeenya osoo hin dhiisin abbaan biraa du'e duuba. Achirraa yataamummaa juuza siidhaa bismilla jee eegale. Laakinna ummahu haati isaa maa labithat waa xiqquma dhaabbatte. Tazawwajat min sariyyin min athriyaa'il Owsi namticha tokko sooreysa Owsii tokko heerumte duuba. Yud'aa Aljulaas binu Suweydii ka ja'an haati Umeyri kana Julaas namticha ja'an heerumtee je. Fakafala ibnahaa Umeyran yoggaa isii fuudhe Julaas kun mucaa isiidhaa Umeyri ka ja'aniif ufi qabe duuba haadha wajji waan fuudhe jecha. Wadammahu ilayhi mucaa kanaaf bakka abbaa bu'ee ufi qabee mucaa haadha wajji fuudhe kana duuba Umeyri ka ja'aniin kana. Achiin Rabbiin areera itti qabe. Waqad laqiya Umeyrun min birril Julaas tola oolinsa Julaas kun mucaa kanatti tola oole irraa Umeyri kun ni qunnamee je. Wa husni ri'aayatihi tika irraa wa jamiili axfihi gara laafina jaarsi kun mucaa kanarra garaa laafirra Umeyri maal qunname jaan maa ja'alahu yansa annahu yatiimun yataamaadha jechuu waan isa irraanfachiisu arkate jan duba. Abbaan qabu jechumaa'uu irraanfate jan duba. Jaarsi kun tolatti oole irraa duuba nama gaarii jedhan namni gariini namni ilmoo jaartii hojii fuudhe waa hedduun jabeessullee laakiin namni tokko tokko jabaadha duuba. Tola oolinsa jaarsi kun Umeyri tola oole irraahi Umeyri yataamumaa'u jechuu uf irraanfate jedhan duuba abbaan qabu jechumaa'u yaadanne jedhan takkaa duuba. Faahabba Umeyrun aljulaas Umeyri gaa akkuma abbatti jaarsa amma haadha isaa fuudhe kana Julaas ka jedhan kana jaalate duuba. Hubba al-ibni li abii akka ilmoon abbaa jaalatutti. Kamaa uuli'a al-Julaasu akkuma Julaasis tuqame yoo galafame bi Umeyrin Umeyri jaalalatti yaa. Wala al-waalidi bi waladi akka abbaan ilmoo irra maraatutti Umeyris jaarsi Julaasis mucaa kanarra maraate jedhan duuba akkuma abbaan ilmoo ofii jaalatu. Jaalaluma san Rabbiin qalbii isaa keessa darbee jedhan duuba akka abbaa ilmoo san akka abbaa biddeenatii miti. Wakaana kullamaa namaa Umeyruun lakkuma Numeyri kun guddinni isaa ida'amaa deemuun washabba lakkuma dardaroomuun yazdaadu ljulaasu lahu hubban Julaas mucaa kana jaalachaa deema. Maaliif amalli isaa bareedaa waan dhufuuf. Haadha fi isa jidduutti waan gufuu hin taane ijoolleen gariin fitinaa qabdi. Kuni namni jibbuu taalaa fidan tana haadha wajji dura haadhumaa fi abbaa jidduu gufuu taatiyu. Aasi gaa kana amma fuliin baasuu malee falli biroo hin jiru duuba. Nama isaa fi haadha jidduu deddeemu namni fulumaan baasa kuni mucaan booda. Waan akkanaa jira duuba. Laakiin amalli isaa gaarii ta'aa yoggaa dhufe amalli mucaa kanaa gaarii ta'aa dhufuun abbaa kana biratti jaalatamaa godhaa dhufe. Wa bihi ijaaban ajaa'ibaa deema jaarsi maali mucaan akkanaa jaa ijoollee teenya dhallee dadhabne. Kana Rabbumaa qajeelche jechaatuma deema jaarsi. Limaa kaana yaraa fiihi min amaaraatil fixnaa faxinummaa qaba mucaan alaamaa faxinummaa irraa mul'achaa deema. Wan najaaba alaamaa collummaatu irraa mul'ata. Waan faayidaa hin qabne waan gadi galummaan dalagu kama xiqqaa kana mucaan duuba. Allati tabduu fi kulli amalin min a'maalihi faxinummaa fi collummaa dalagaa isaa keessa mul'achaa deemtu kanaatu Julaas jaalachise duuba. Namni ijoollee namaatu ni fedha ijoollee amala bareedaa qabdu ta haala gaarii qabdu ni feeta tama namaa tama yaaltu na feeta duuba. Maaliif haala bareedaa kana feeta duuba namni haala bareedaa fedha akkanuma kanaami. Akkasii beebaasaati bar. Wa shamaa'ilil amaanati haala amaanaadhaa ka mucaa kanarraa calaqqisaa deemu. Wa sidqi haala dhugaa dubbatiinsaa shawwada hin qabu. Amaanaa mucaan kun mul'isaa deemuutu allati tazharu fi kulli tasarrufin min tasarrufaati hujii Umeyr irra mul'achaa deemtu amaanaa fi dhugaa.